Oro giftar Isaac Zenu, Dr. Abduse, haala kanaan marqaa nyaataa. Ilmoo gartee duba warri samii jaalatee, warri dachii jaalatee, warri samii irraa gammadee, warri dachii irraa gammadu Rabbi haa godhu. Aboo haadha isa deeyse illee gartee Rabbi umrii dheereyse, abbaa isa illee Rabbi umrii dheereyse. Rabbi ammatti madaa isii madaa heenaa madaa fayyaa Rabbi nu haa godhu. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Oro giftar Isaac Zenu, Dr. Abduse, haala kanaan marqaa nyaataa. Obbo Shaafii, Dr. Haji Shaafii. Wallahi tu waa'ee fayyaa waa'ee fayyaa hamma qoricha wayii kutanii namaa kennu tu beekanii silaa baroo dha. Qoricha wayii. Ee. La la la. Marqaa nyaataa asirraa isiniif of gursheera kunoo. Wallahi kana kaluu. Bulla kottu seen. Wallahi yoo du'e nan gaabbisiisu ansi. Yoon du'e nan gaabbisiisu. 10 isaa ta'u 50, 100 isaa ta'u 1000. Erga ganama sa'aatii 2tti deemee haga yoo naatti bilbiltanii waan akkamitti jirtu, maal rakkatte, maal sii goon nun dhoksin. Obsine. Galatoomaa wallahi. مبروك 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 مبارك قيم. الله يبارك فيك والله. Du'aan keessa lafa hin buune wallahi lafa irra bu'e. Alhamdulillah bar mana iskuu teenyee du'aa akka ajaa'ibatti itti fufuu turre. Du'aan wallahi lafa hin buune lafa irra bu'e isa jedhan sana ta'e. Alhamdulillah alhamdulillah. Maashaallahi haadha mana keetillee ummaa leencaa Rabbi haa ta'uufi. Amiin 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 amiin. Nama Arrani ol ifa fuulli galchiniifi kee mubbee. hundinuu yaa dubbisanii ol naqeeni jalaa hin gabbaa. Ilma haadha abbaa Fuulli bulfaatu Rabbi keessanni siif haa ifaan godhu. jeerra. Maal jetta ustaaz? Fuulli keenya ifaan jeerra, fuulli kee ifu jira. Fuulli kee ifee jira? Ee fuulli kee ifee jirarra. Ee amma fuulli Gammachuu koo qabaa. ifee jira alhamdulillah rabbil alamin. Maattan galee manni yaalaaf sun fageenya kan waaqni aanaa kan cinqamu aanaa. Faameedha wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Waan tana beeki gaa nama beekuu beeka amma nin beeka gaafa ilmi namaa dhalate akkam akkatti gammadan maal akkatti ta'an. Yaa ilmi dhiiraa tokko hedduu gammada abbaan ilmoodhaa yeroo sanatti gammachuu irraa guddata. Dinqii biraatiifuu raatoftee riba dhabdee dhugaatii dhabdee nyaata dhabdaa katanaa aadiidha mube baga cinqamte. Hiriyyaan tee takka waan siin jettu amma argiteellee nan galchitu sii dawwalees narraa kaasuu didde baga Rabbiin si gammachiise siin Eenyunni? jetti. Kunoo koomentii jala qaatetti naa himi naan jetti. Wannumti laayifii nagalchayyuu yeroo qabaadhee miti wallahi keessumaan akkaan dhufuu jira. Garuu namoota hedduutu biyya adda addaarraa cinqamanii kaardii guuttatanii sanuu meseenjaraan miti immoodhaan miti kaardii guuttatanii bilbilanii bakka naa kennanii yeroo naa kennanii bilbilanii cinqamaa turan. Jara jalaa kaasuu hin dandeenye. Kanaafanii dhiifamaa biizii ta'etanii mataan koos biizii na ta'e womoondaan biizii ta'etanii jechuudha. Ammas seenee ammas immoo wanni jarri bilbilaa turaniif gammachuu dhaga'uudhaafi Akkas nama 1800 ture sila dhaggeeffateera hundinuu dhagee wal dhageessisaa. Gammanneerraa gammadaa baga Inshaallah gammaddan rabbiin kan dhalate kaadhima uummataa akka keetii rabbiin isa haa godhu rabbiin sifa guddisu. Amiin. Marga nyaannee Amiin. kaane jedha hobbolaan Uummataa garaa kee bichaa inshaallah. abdusee. Amiin. Amiin. Naasir Hamzaa Ustaaz Naasir Hamzaa nan fedha. Wallahi. Hin deebina. Abshir. Abshir. Anatu fedha. Abshir. Anigo. Mubeekoo akkam jirta baga gammadde koongiraa jedhee Amiin amiin baga waliin gammanne wallaahi. baay'ee namatti tola Amiin amiin. koongiraa. Amiin amiin. Si. Kophiyaan Waslaata. Ani akka aadaa keenyaatti si eebbisee bu'aa amma akka aadaa arsiitti reefi mucayyoo reef gabbuute akka Ayyee. aadaa harargeetti si eebbisnaani waa yaadadhe beeta harma harka si haa Ayyee. isin haa urgeessu eda'ee isin haa Amiin. kennu jedha warri arsii yoo nama Amiin. eebbisu. Akkasi Amiin. bakka ana biinzel shukuran keetii gammachuun kee addaan hin citin yaa kuyi qaali Ulfaadhu amiin habbik. amiin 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 amiin. Amiin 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 amiin. Amiin amiin. Ayyee Naziif. Okay Naziif. Mubarakina baga gammaddee gammachuun Baga kee waliin gammachuu gammanne. maddee Oh. ilma kee fadhu Oh rabbi oh si haa oh oh oh. taasisu siif haa guddasu Oh. haa jedhu. Eh? Aliitu na eebbisuu dhufeen. Kottu kottutti mul'adhu. Allahu akbar Allahu akbar. Alii Idristuu kan dhukkufatanii kilaasii isaa keessaa fiigee dhufee waliin argine. Baga gammaddee jireenyatti marachuu jira. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amiin amiin amiin. Amiin. Bilbila bagoo nama tokko jalaa kaasan nuti wallahi. Nam tokkotti. Ustaaza keenya du'aa inuu godhaati keessummaanis tokko tokko kan kaameeraa baqatu jira. Salamu ala rasuulillahi Ani sallallahu alaihi cufadheen ba'a. wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Aboo rabbi gartee ilmoo dhalate tana ilmoo barakaa rabbi nu haa godhu. Ee ilmoo gartee duba warri samii jaalatee warri dachii jaalatee warri samii irraa gammadee warri dachii irraa gammadu rabbi haa godhu. Aboo haadha isa deeyse illee gartee rabbi umrii dheereyse abbaa isa illee rabbi umrii dheereyse rabbi ammatti madaa isii madaa heenaa madaa fayyaa rabbi nu haa godhu obboleeyyan. Amiin. Ammatti gartee ganama fayyitee rabbi nu haa dhageessisu wallaahi. Amiin. Aboo rabbi ija histiitii fi ija hasidaa isinirraa haa qabu wallaahi. Amiin. Ija Amiin. budaa rabbi isinirraa haa qabu wallaahi. Ija Amiin. miqqanyaa rabbi isinirraa haa qabu wallaahi. Amiin. Ee mucaa gartee ittiin nutis gammannee Oromolleen itti gammaddee maatii fi waatiin itti ooltu rabbi haa godhu wallaahi. Amiin. Ilmoo gartee addunyaa fi akhiratti isin fayyadu rabbi isin haa godhu mubaarakii. Amiin. Ilmoo akhiraa fi addunyatti haadha abbaa fi faamilii isiitii fi yaaddu ta gosa isiitii fi yaaddu ta gartee saba isiitii fi yaaddu ta islaama guutuu fi yaaddu rabbi haa godhu. Amiin. Aboo maqaallee maqaa bareeda itti baafte Abdallaa ibnu Mubaarak itti baafte. Maqaan kun maqaa nama guddaati. Rabbi Abdallaa ibnu Mubaarak san godhee asaa baasu wallaahi. Amiin. Rabbi isa san Amiin amiin caalchisee asaa baasu obboleeyyan wallaahi. Amiin. Aboo nuti itti tufnee nu haa guddatu ilmi. Amiin. Guddatee Amiin. bakka haa ga'u ilmi. amiin Bakka gahee har'aa gammadu haa Amiin. ta'u ilmi. Amiin. Akkasuma alaa zaalika bihaqi subhaana rabbika. Gamummaan dhiifama naa godhi mubee keenya. Ani wallahi laazim cimimuu osoo ishii hin dhageenyin eda du'aa godhaafii bule nama hedduu wajjin taaneeti. Ganama kana garuu akka hanqeetti fiidooteetiin arga alhamdulillahi rabbil aalamiin. Baga rabbiin ilma kee lafatti si garsiise ilma guddatu ka biyyaa ta'u ka abbaa caalu rabbi si haa godhu ilma sabaa ilma abbaa caalu rabbi si haa godhu. Jaartii Amiin. Samiir.